Hordoftoota keenya mee himaa Ingiliffaa kana waliin haa dubbifnu dubbisuuf tokkoo lama sadi six six ships sick. Tole egaa mee amma immoo ariitii giddu galaanaa dubbifnu six ships sick. And lastly mee amma immoo ariitii dandeenyuun haa dubbifnu six ships sick. Afaan Ingiliffaa akka native speakers yookaan faranjootaatti dubbachuu fi dhaga'uu ni barbaaddaa? Yoo deebiin kee eeyyee ta'e chaanaala sirrii fi nama akka ati afaan Ingiliffaa sirriitti dubbachuu fi dhaga'uu dandeessu si barsiisuu danda'u bira dhufte. Hello everyone, welcome to our second introduction to learning how to speak a better English and listen to native English speakers without stuck. Hordoftoonni chaanaala kanaa akkam jirtu? Torbeen dabarsine kun isin biraa maal fakkaata ture? Egaa video introductionii keenya jalqabaa torban darbe isiniif gadhiisne baay'een keessan daawwattanii waan irraa barattanitti ni abdanna. Namoonni introductionis jalqabaa viidiyoon isaa torbee darbee gadhiifame hin ilaalin yoo jiraattan jalqabaa introductionii tokkoffaa ilaaltanii isa lammaffaa kanatti osoo dabartanii gaariidhaan jedha. Warreen introductionii jalqabaa hin ilaallee fi linkii viidiyoo introductionii jalqabaa description viidiyoo introductionii lammaffaa kana jalatti argamu keessaa argachuu dandeessu jechuudha. Egaa viidiyoo introductionii isa jalqabaa keessatti tipsii yookaan gargaartuu kunnan afaan Ingiliffaa dubbachuu fi dhaga'uuf nu gargaaran tokko lama jennee kan ilaale yoo ta'u yaadaa fi koomentii introductionii jalqabaa irratti nu kennitaniif guddaa galatoomaa jechuu barbaanna. Nutis egaa hordoftoota keenya irraa kan eegnuu fi barbaannu viidiyoo barumsaa keenya erga ilaaltanii booda wantoota viidiyoo barumsaa keenya keessatti barattan akka yeroo itti kennitanii shaakaltaniifidha. Kaayyoon keenyas egaa hordoftoonni keenya akka karaa salphaa fi yeroo gabaabaa keessatti afaan Ingiliffaa sirriitti dubbachuu fi dhaga'uu danda'anidha. Kaayyoo keenya kana galmaan ga'uuf ammoo gargaarsi hordoftoota keenyaa baay'ee barbaachisaadha. Innis akkuma viidiyoo introductionii jalqabaa irra deddeebi'ee dubbadhe afaan kamuu baruun shaakallii irra deddeebii waan gaafatuu fi isinis egaa waa dhaban malee waa argachuun waan hin danda'amnee fi yeroo itti kennitanii afaan Ingiliffaa shaakaluu qabdu jechuudha. Guys, the truth is that if you don't practice a language, even the little things you know about that language starts to fade from your brain and toes. So I want you to keep in mind again that practicing a language is very important for mastering the language you're longing for to learn. Hordoftoota keenya egaa yaadaa fi gaaffii kamuu afaan Ingiliffaa irratti qabdan koomentii viidiyoo jalatti argamu keessatti nu barreessuu hin dagatiina. Moreover, hiriyoota keessanii fi namoota fedhii afaan Ingiliffaa dubbachuu fi dhaga'uu qabanii fi akka chaanaala kana subscribe godhanii hordofanii fi share gochuu yookaan qooduu hin dagatiina. Ladies and gentlemen, egaa amma directly gara barumsa keenya introductionii lammaffaatti kan dabaru ta'a. Are you ready? Let's get going and stay tuned until the end of this video because there are a lot of important things we're going to talk about that can surely help you improve your English speaking skills. Welcome back guys, introductionii yookaan seensa keenya lammaffaa kana keessatti karaalee afaan Ingiliffaa sirriitti dubbachuu nu dandeessisan teeknikoota yookaan maloota shanan baranna jechuudha.
Ega akuma introduction lama fa kana ke setti tekniko ta fan glifa seriti dubachuf nu gargaran baran nu video sadafa fi introduction saruma torban fu sinif gati fa mu ke setti si tekniko ta afan glifa seriti dagof nu gargaran baran jechuda. Don't forget to subscribe to my channel if you want to speak a better English. Hordoftota Kenya ega erga introductioni sadan tumure boda kan dabaru barumsa Kenya afan glifa dubachuf dagoratti video ta dabata tani fi lesani dan qindani torbe dan isinif gatifaman baranna jechuda. Hordoftota Kenya ega technique yokan malli ni jalqaba afan glifa sirriti dubachuf nu gargaru intention technique kan jedamu yotau inis gara afan Kenya ti erohi kamu. Wanta namni afan Ingiliffaaf dhalataate yookaan native speakerii ta'e tokko dubbate jalqaba dhaggeeffatanii lammaffaarratti ammoo deebisanii ofiin akkuma namni sun dubbateetti fakkeessanii dubbachuu jechuudha. Walumaagalatti malli kun waan namni sun jedhe jechas ta'e hima irra deddeebi'anii akkuma namni sun sagaleessetti yookaan pronounce godhetti sagaleessuu jechuudha. Egaa teeknika jalqabaa kana yeroo fayyadamnu aluma takkaatti jecha yookaan hima gabaabaa namni sun dubbate sirriitti fakkeessinee jechuu dhiisuu dandeenya. Garuu allama sadii irra deddeebinee yoo yaalle I'm sure persanii dhibbaa dhibbatti yoo fakkeessinee jechuu baanneyyuu persanii 80 ol pronunciationii keenya sirreessinee akka jechuu dandeenyu nu dandeessisa jechuudha. Mee yaanni teeknika jalqabaa kun akka sirriitti nu galuuf fakkeenyota lamaan tokko fudhannee haa ilaallu. Jalqaba jecha ingiliffaa tokko fayyadamuunii fi lammaffaarratti ammoo hima salphaa ingiliffaa tokko fayyadamuun fakkeenyota lama ilaalla jechuudha. Hordoftoota keenyaa mee sagaleen kun jecha ingiliffaa kam akka ta'e dhaggeeffadhaatii adda baasaa dhaggeeffachuuf 1, 2, 3 Fundamental. Okay, hordoftoota keenyaa mee sagaleen dhageessan kun jecha ingiliffaa isa kam ta'a jettanii yaaddu? Al tokko irra deebinee sagalee sana haa dhaggeeffannu. Dhaggeeffachuuf 1, 2, 3 Fundamental. Egaa almost hundi keessan jechi dhageessan sun jecha amma iskiriinii laaptooppii yookaan bilbila keessan irratti agartan kana akka ta'e deebisaniittuu jennee abdanna. Mi'amma immoo akkaataa namni dubbatu sun jecha sana itti sagaleessu sirriitti haa dhaggeeffannu. Itti aansinee ammoo ofii keenya nama jecha sana dubbate fakkeessinee akka inni jedhe sanatti pronounce goonee yookiin sagaleessinee dubbachuu yaala jechuudha. Sagalee jecha sana dhaggeeffachuuf ammas 1, 2, 3 Fundamental. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa amma immoo yeroo xiqqoo fudhadhaatii ofii keessaniin jecha iskiriinii irratti agartan kana akkuma namni sun sagaleessetti fakkeessuun sagaleessuu yaalaa 1, 2, 3 Hordoftoonni keenya haguma dandeessan imitate yookaan fakkeessuu yaaltaniittu jennee abdanna. Egaa akkuma beeknu jecha kana dura namni afaan Ingiliffaa afaan lammaffaa isaa ta'e tokko fundamental jedhee sagaleessa. Garuu akka warra faranjootaatti yookaan native speakersootaatti yeroo pronounce goonu yookaan sagaleessinu fundamental ta'a jechuudha. Egaa hordoftoota keenyaa viidiyoo leesaniidhaan yookaan kutaa-kutaadhaan gara fuulduraatti barannu keessatti seerotaa fi maloota jechoota Ingiliffaa kamuu akka warra faranjootaatti yookaan native speakersootaatti pronounce yookaan sagaleessuu dandeenyuuf wantoota nu gargaaran bal'inaan waan barannuu fi ammaaf yaada imitation technique jedhu qabattanii jechoota afaan Ingiliffaa tokko tokko sirriitti pronounce yookaan sagaleessuu danda'u shaakallaan gahaadha jechuudha. Let's keep going. Mee fakkeenya lammaffaa irratti ammoo hima Ingiliffaa salphaa fi gabaabaa ta'e tokko haa ilaallu. Hima sana dhaggeeffachuuf 1, 2, 3
my fundamental point of view on this matter changed dramatically. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. Hordoftoota keenya mee hima ammaa kana irra deebi'aa dhaggeeffadhaati. Himichi maal akka jedhu hubachuu yaala. Baay'ee salphaadha. Dhaggeeffachuuf tokko lama sadi. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. Egaa hordoftoota keenya himni Ingiliffaa kun maal akka jedhu yeroo dhaggeeffachaa turtanitti himichi maal akka ta'e hubattanittu jennee abdanna. Himichi sagaleedhaan dubbatame sunis hima iskiriinii keessan kana irratti agartanidha jechuudha. Mee himicha irra deebi'aa dhaggeeffadhaati. Itti aansee ammoo nama hima sana dubbate fakkeessitanii imiteet yookaan sagaleessuu yaaltu jechuudha. Hima sana irra deebinee dhaggeeffachuudhaaf 1, 2, 3. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. Egaa baay'een keessan fakkeessuu yaaltanittu jedheen abdadha. Mee amma ammoo waliin himicha fakkeessinee sagaleessuu haa yaallu. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. Egaa jalqabarratti namni afaan Ingiliffaa afaan lammaffaa isaa ta'e hima kana akkasitti dubbisa jechuudha. My fundamental point of view on this matter changes dramatically. My fundamental point of view on this matter changes dramatically. My fundamental point of view on this matter changes dramatically. Jedhee dubbisa jechuudha. Garuu ammoo yeroo sirreessinee akka faranjootaatti yookaan neeriif spiikarsootaatti pronouns goonu yookaan sagaleessinu himichi akkasitti dubbifama jechuudha. Hima sana dubbisuuf 1, 2, 3. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. My fundamental point of view on this matter changed dramatically. Egaa hordoftoota keenya yaanni fakkeessanii dubbachuu yookaan intention jedhamu keessumaayyuu jechootaa fi moota afaan Ingiliffaa sirriittii fi akka native speakersootaatti pronounce gochuuf yookaan sagaleessuuf qooda olaanaa qaba jechuudha. You need to keep this in mind. Guys, I want you to just give it a time and practice different words and short sentences. And I'm pretty much sure you'll master intention technique within a short period of time. Okay guys, welcome back. And the next technique for learning how to speak a better English is called speed reading. Hordoftoota keenya egaa teekniikni yookaan malli inni lammaffaa afaan Ingiliffaa sirriitti dubbachuuf nu gargaaru speed reading yookaan dubbisa ariitii jedhama. Speed reading jechuun afaan Ingiliffaa keessatti afaanicha daddafnee danqaa tokko malee dubbachuuf kan nu gargaaruu fi barreeffama Ingiliffaa keeyyata 2-5 ta'an yookaan macaafa Ingiliffaa dubbisuuf fedhiisaa qabdan tokko sagalee keessan ol kaasuudhaan ariitiidhaan dubbisu jechuudha. Asirratti egaa hordoftoonni keenya akka nu hubattan kan barbaannu barreeffamni Ingiliffaa isin ariitiidhaan dubbisuuf barbaadan yookaan filattani kan jechoota Ingiliffaa ciccimoo isin kan dura hin beekne kan hin qabnee fi yeroo irra deddeebitanii dubbiftan kan isin hin mufachiifne ta'uu qaba jechuudha. Speed reading keessatti haga afaanii fi sammuun keessan jechootaa fi moota keeyyattoota isin dubbiftan keessa jiran dafee hubatee fi afaan keenyas danqaa tokko malee sagaleessuu danda'utti irra deddeebinee barreeffama sana dubbisuun barbaachisaadha. Hordoftoota keenya egaa barreeffama tokko irra deddeebinee ariitii fi sagalee keenya ol kaasuudhaan dubbifnee sammuu fi afaan keenya
shakal si sudan kayyato ta sana master erga gone boda ammo gara dubisa kayyato ta bro dubisu barbanuti darbu kamna jechuda. The process needs to repeat itself, guys. You don't have to study one paragraph and then stop. You need to choose different written books in areas of your interest and speak with them regularly. Akasitega yero era oso nuti himuratin jechota fi mota ngilifa dada riti dan dubisu dan samu fi araba kenya walin wal barsisu ni dandenya chura. This way we can speak a better English, keep in mind. Ladies and gentlemen, memor akka teknik ni okan malikunis ni galufi. Fakkenya barrefama keya talama kabu furanya ilalu. Jalkaba ariti gidugalan sagale kenyol kafne erga dupfune boda ityansine ammo ariti kenya dabala dubifne chuda. Keya tota lama ansana dubisuf chakao lama sari. Most importantly, remember that motivation is simply something that causes the desire to act. While positive motivators are usually more pleasant, don't be surprised to discover that I have included one or two negative motivators in this book. What makes them negative or positive, however, is the context in which they are used. Though they may seem negative at first glance, they are far a positive result, so be willing to keep an open mind about them if you think they might work for you. There are many reasons why we become unmotivated, and I touch on many of them throughout the pages of this book. Your reasons may be in alignment with this, or they may be completely different. When it comes right down to it, the reasons for your lack of motivation aren't as important as your decision to take control of it and move forward again. If this book can help you accomplish that, then our time together has been well spent. Okay guys, mea mamo keya tota laman kana ariti dubisa kenya dabale dubisu yalla dubisuf takau lama sari. Most importantly, remember that motivation is simply something that causes the desire to act. While positive motivators are usually more pleasant, don't be surprised to discover that I have included one or two negative motivators in this book. What makes them negative or positive, however, is the context in which they are used. Though they may seem negative at first glance, they are far a positive result, so be willing to keep an open mind about them if you think they might work for you. There are many reasons why we become unmotivated, and I touch on many of them throughout the pages of this book. Your reasons may be in alignment with this, or they may be completely different. When it comes right down to it, the reasons for your lack of motivation aren't as important as your decision to take control of it and move forward again. If this book can help you accomplish that, then our time together has become well spent. Ega hordoftota kenya akuman sila dubat deh. Amma huay pronunciation ni kesanifi yokanamo ariti dubisa kesanif yaduin kabdani. Sabab nisa sega anis yero nafani glifa kana baraturetti. Bakka amma isin jirtan kana arge brother betin jira. I'm sure isinis hordoftoni kenya yero itti kenitani shakalan. Yero gababa kesati improve gochu yokan jijirama argu dandesu echuda. If you believe in yourself, nothing is impossible, so keep it going. Ladies and gentlemen, so far we've seen the two most important techniques for improving your English speaking skills, and they are 1. Imitation technique, 2. Speed reading, and now the third important technique for learning English language is using English music with lyrics. Guys, afan baru kesati musika afan sanan sirbaman nagge fachun karasal pa afan chabaroka nudande sisu nibektu
Ega teknikota yokan malota karafan Ingliffa sirriti dubbachuu nu dandeessan keessaa inni sadaffaan muuziqaa Ingliffaa liriksi yokan barreeffama muuziqichaa qabu dhaggeeffachuudha. Hordoftoota keenya egaa waan tokkoon isinitti himuu barbaada. Innis ani yeroon yuuniversitii barachaa turetti afaan chaayiniffaa baradheetiin ture. Mee gaaffii tokkoon isin gaafadha. Innis yeroo isin yaaddan afaan Ingiliffaa moo afaan chaayiniffaa barachuutu isiniif irra salphaa ta'a jettanii yaaddu? Deebii isaa isinumaafan dhiisaa. Egaa isiniifis akka fakkeenya ta'uuf yeroon afaan chaayiniffaa barachaa turetti muuziqaan afaan chaayiniffaa afaanicha akkan dubbachuu baruuf shoora guddaa taphatee ture jechuudha. Muuziqaadhaan afaan barachuun tokkoffaa muuziqaa sanaan bashannanaa jechootaa fi moota afaanichaa baraa deemna jechuudha. Inni lammataa immoo muuziqaa sana waan irra deddeebinee dhaggeeffachuu dandeenyuu fi jechootaa fi moota muuziqaa sana keessatti dhageenye karaa salphaa dafnee yaadachuu dandeenya jechuudha. Faayidaan muuziqaadhaan afaan barachuun qabu inni sadaffaa fi baay'ee barbaachisaa ta'e yeroo muuziqaa sana irra deddeebinee dhaggeeffannu sammuun keenya jechootaa fi himoota muuziqaa sana keessatti dhaggeeffate waan yaadatuu fi ofii keenyaan muuziqaa sana waliin buunee jechuu dandeenya jechuudha. Teknikni yookaan malli sadaffaa kunis egaa isin jechootaa fi moota Ingiliffaa akka faranjootaatti pronounce yookaan sagaleessuu akka dandeessaniif shoora guddaa taphata jechuudha. You need to keep this in mind. Hordoftoota keenyaa mee egaa teknikni sadaffaa kun afaan Ingiliffaa sirriitti dubbachuu baruu keessatti shoora guddaa waan taphatuuf yaanni isaa sirriitti akka isinii galuuf fakkeenyota sadan tokko fudhannee ilaallu. Egaa YouTube irra muuziqoota afaan Ingiliffaa ariitii suutaan yookaan ariitii gidduu galaan sirbaman baay'eetu jiru. Asirratti namoota afaan Ingiliffaa baruuf beginner yookaan eegalaa taatanii fi muuziqaa Ingiliffaa ariitiin isaanii slow ta'an yookaan ariitii suutaa qaban YouTube irraa akka armaan gadiitti search gootanii yookaan barbaadanii onlaayinii ilaalu yookaan bilbila keessan irratti download godhachuudhaan hordofuu ni dandeessu jechuudha. Mee jalqaba YouTube seenaa. Itti aansaatii bakka search jedhu kanatti barreeffama iskiriinii irratti argamu barreessaatii search godhadhaa. Egaa hordoftoota keenyaa akkuma agartan muuziqaa Ingiliffaa baay'eetu onlaayinii yookaan YouTube irra jira jechuudha. Baay'ee isaas argachuu ni dandeessu. Hordoftoota keenyaa muuziqaa Ingiliffaa agartan kana keessaa kan isinitti tole buufattanii afaan Ingiliffaa shaakaluu ni dandeessu jechuudha. Asirratti yeroo muuziqaa Ingiliffaa YouTube irraa buufattanii kan lyrics yookaan barreeffama muuziqichaa qabu waliin kan qabu buufachuu qabdu jechuudha. Kun ammoo egaa isin akka jechootaa fi moota muuziqaa sana keessa jiran waliin jechuu shaakaltan isin gargaara jechuudha. You need to keep this in mind. Can we please go back to what we were? Swear I tried my best to make things work, but it's not enough to erase your hurt. I deceived you, didn't mean to. Can we please go back to when we Welcome back guys. Namoonni beekumsi afaan Ingiliffaa keessanii intermediate yookaan giddugala ta'esi procedure wal fakkaataa ta'e fayyadamuun muuziqoota Ingiliffaa speedy yookaan ariitii giddugalaa qaban YouTube irraa barreeffama iskiriinii irratti argamu fayyadamuun search godhattanii argachuu ni dandeessu jechuudha. As an example, muuziqaa Ingiliffaa lyrics yookaan barreeffama qaban sadii kan warra afaan Ingiliffaa baruudhaaf beginner ta'aniif kan ta'uu fi muuziqoota sadan tokko ammoo namoota leevilii intermediate ta'aniif kan ta'an filadheetan linkii isaanii diskiripshinii viidiyoo kanaa jalatti argamu keessaa isinii kaa'a jechuudha. You can check them out later. Hey, what are you doing? Hey, what you doing? Yeah, what you do? What do? Do. Okay guys, the next first technique or trick for learning how to speak English like native speakers is using mobile applications developed for improving your English speaking skills.
Ega hordoftoota keenya teekniikni yookaan malli afaan ingiliffaa sirriitti dubbachuuf nu gargaaru inni afraffaani applikeeshinoota moobaayilaa App Store yookaan Play Store irraa buufachuudhaan fayyadamuun kan afaanicha shaakaluu nu dandeessan jechuudha. Onlaayinii irraa applikeeshinoota afaan ingiliffaa dubbachuu isin shaakalsiisan hedduutu jiru. Garuu akka isiniif ta'utti applikeeshinoota bareedoo ta'anii fi applikeeshinoota warreen kaanirraa afaan ingiliffaa dubbachuu isin shaakalsiisuu danda'an sadan tokko filannee liinkii isaanii isinitti daawunloodiitti godhachuu dandeessan diskiripshinii viidiyoo kana gadi jiru keessa isiniif keenya jirra. You can check them out later. Mee akka fakkeenyaatti applikeeshinoota afaan ingiliffaa dubbachuu isin shaakalsiisuu danda'an tokko app story yookaan play story irraa akkamitti buufannee fayyadamuu akka dandeenyu haa ilaallu. Jalqaba bilbila keessaniin App Store yookaan Play Store seenaa. Itti aansaatii barreeffama iskiriinii moobaayila keessan irratti agartan kana bakka search jettu kanatti barreessaatii search godha. Hordoftoota keenya egaa akkuma agartanii applikeeshinoota baay'eetu jiru. Garuu kanan ani isiniif gaariidha jedhee isiniif filadhe applikeeshinii isa kanaa. Applikeeshinicha cuqaasaatii gara bilbila keessaniitti install godhadha. Egaa applikeeshinoota kaan liinkii isaanii diskiripshinii viidiyoo kanaa gadi jiru keessatti isiniif waan keenyaa fi isteeppii walfakkaataadhaan gara bilbila keessaniitti install gootanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Okay, egaa hordoftoota keenya karaa salphaa ta'ee fi afaan ingiliffaa shaakaluuf osoo hiriyyaan isin hin barbaachisiin manuma keessan teessanii karaa salphaa sadaffaa kanaan afaan ingiliffaa dubbachuu shaakaluu ni dandeessu jechuudha. Let's keep going. Okay guys, the fifth and final technical trick to help you speak a better English is practice. Egaa hordoftoota keenya teekniikni yookaan malli afaan ingiliffaa sirriitti dubbachuuf nu gargaaru shanaffaa fi inni dhumaa practice kan jedhudha. Akkuma isin agartan jechi practice jedhu al sadii irra deddeebi'amee teeknika shanaffaa kana keessatti barreeffamee jira. Kunis egaa kan agarsiisu akkuman barnoota keenya introductionii jalqabaa irratti irra deddeebi'ee dubbadhetti afaan ingiliffaa baruuf yoo barbaanne yeroo itti kenninee irra deddeebine shaakaluu qabna jechuudha. Guyyaatti yoo baay'ate daqiiqaa 30 afaan ingiliffaaf kenninee dubbachuu shaakaluun barbaachisaadha. Hordoftoota keenya nama afaan ingiliffaa na waliin haasa'uu danda'a jettanii yaaddan yeroo qunnamtan yeroo gabaabaaf illee ta'uu haasa'uu hin sodaatinaa. Akkumaan barumsa introductionii keenya jalqabaa irratti dubbadhe yoon afaan ingiliffaa dubbadhe tasa grammar yookaan pronunciationii jechaa dogore namni maal naan jedha jechuun gaarii akka hin taane haasofnee jira. There is nothing to be afraid of, ladies and gentlemen. Aguma afaan ingiliffaa dubbachuu dandeessan dubbachuu shaakalaa jechuudha. Namoonni afaan ingiliffaa dubbadde yoon dogore natti baacuu danda'u jettan yaaddan suni baay'een isaanii kan beekumsa afaan ingiliffaa isaanii kan keessan irraa gadi aanaa kan ta'ee fi namoota amala dogora namaa jala deemanii dubbachuu qaban ta'uu danda'u. Yeroo afaan ingiliffaa shaakaluu barbaadan namoota akkasii irraa fagaadha. Because there can be obstacles to your English speaking practice, and these can one way or another affect your passion and aspiration about practicing English with your friends and colleagues. That empty your mind, be formless, shapeless, like water. Now you put water into a cup, it becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. Now water can flow or it can crash. Be water, my friend. So
get such type of carcinogenic people out of your way and make friends with those people who are passionate about learning how to speak a better English. Okay, ladies and gentlemen, in this video we've learned the 5 most important techniques or tricks to easily speak a better English. And just to remind you, the techniques we've learned were 1. Imitation technique, 2. Speed reading, 3. Using English music with lyrics, 4. Using an application, 5. Practice, practice, practice. Hodoftota Kenya me dumerati chochoftu araba toko hailalu inis akas jeda. Toko lama sari. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck a wood? 1, 2, 3. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck a wood? Toko lama sari. How much would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck a wood? Hordoftoota keenya kabajamu video barumsaa cadaqni keenya sadafa cholban ufu gadifamu ratti ammo karale sasalpo afaan ingiliffa sirriitti dhagahu nu dandeessisan baranna jechuudha. Hagasittu teknikoota video cadaqni lamaffa kana keessatti agartan yookaan barattan shaakala akka nu eegdan isin yaadachiisuu barbaanna. Namoonni viidiyoo kana ilaaltanii garuu ammoo chaanala kana subscribe gootanii garee keenya hin ta'in yoo jiraattani akka chaanala kana subscribe gootanii barumsoota afaan ingiliffaa sirriitti dubbachuu fi dhaga'uu nu dandeessisan hordoftan isin gaafannaa. Barumsa introduction 2ffaa kanas egaa asumarratti kan goolabnu ta'a. Until our 3rd introduction video on speaking and listening skills, take care. And battered, open and shattered. Since you've been gone, I feel like nothing matters. Pull out my camera, I'm looking at you. I should have known I was lucky to have you. Too inconsistent, too much is missing. You told me that you were sick of the distance. You started bitching, I wouldn't listen. Now that you're gone, I just keep reminiscing. I'm rolling with models, I swear to the baddest. We start with hello, then end up on my mattress. But they only want me because of my status. My money and fame is the thing that attracts them. I know it, don't think I don't notice. But my only motive is my heart is broken. I don't think I'm coping with all these emotions. Just look how I wrote this. And battered, open and shattered. Since you've been gone, I feel like nothing matters. Pull out my camera, I'm looking at you. I should have known I was lucky to have you. Too inconsistent, too much is missing. You told me that you were sick of the distance. You started bitching, I wouldn't listen. Now that you're gone, I just keep reminiscing. I'm rolling with models, I swear to the baddest. We start with hello, then end up on my mattress. But they only want me because of my status. My money and fame is the thing that attracts them. I know it, don't think I don't notice. But my only motive is my heart is broken. I don't think I'm coping with all these emotions. Just look how I wrote this.